Tragedy salphina kana dhoksuu hin danda'amu, ani isin hin dhoksu. Oromoo fi Oromoo jidduutti jettee jechuudha. Warri aangoo irra jirtu qabsoo dhiigan dhuftee, Oromoon amma aangoo irra baheera, Oromootu aangoo qabaa, kanaafuu dhiigan ittisuu qabna siin jedha. Nummoo gara keenyatiin qabsoo Oromootu butamee, Oromootu dhumaa jira hin jenna. Kan kadhataa jirru humnoota hidhatan sadii afurii wajjin gattaa itii mari'adhuudha. We will reach a level where negotiation becomes impossible. Ati akka hayyuu siyaasaa tokkotti eega walubummaatti hin aman, wareegama jaallan kun bilisummaaf jecha wareegaman dogongora jechuu dandeenya. Gaafiin lammataa, mootummaan Itoophiyaa, lolli Itoophiyaa keessa deemaa jiru lola Oromoo fi Oromoo jidduuti jettee jechuudha. Oromoo fi Oromoo jidduutti jettee jechuudha. Kun akka qalbii xiyyaatitti, akka ayyaadotti, lolli deemaa jiru kun lola loltoota federaal Itiyoophiyaatii fi lola waraana bilisummaa Oromootitti deemaa jiru jedhee hubadha. Lolli waraana bilisummaa Oromootii fi loltuu federaalaa jidduutti deemaa jiru loltoota sabaaf sablammii kan Sumaaleen keessa jiru, kan Affaar keessa jiru, kan Faannoon keessa jiru, kan sabaaf sablamni hundi keessa jirutu waraana bilisummaa Oromoo waliin wal dhawaa jira jechuudha. Fakkeenyaaf, Gujii keessatti waraanni Sumaalee irratti hirmaate, Kaabatti waraanni Faannoo irratti hirmaate, waraanni Amaaraa irratti hirmaate, waraanni Tigree irratti hirmaate, waraana sabaaf sablammitti irratti hirmaate, akkamitti lolli kun lola Oromoo lamaan jidduu ta'uu danda'a? Yoo kana jettu Oromoo lamaantu wal dhahaa jira, waraana bilisummaa Oromoo hin gargaarinaa hin fakkeessu. Warri amma waraana bilisummaa Oromoo, akka obboleettiin teenna achii jette, waraana bilisummaa Oromoo gargaaraa jiran, hayyuun keen, xiinxallaan keen, beekaan keen Oromoo lamaantu wal dhawaa jira jedhe, maaf nu waraana kana gargaarree wal dhoofsifna ka jedhu nama xiinxallaa bal'ina hin qabne jidduutti rakkoo hin uumu? Mee Jawaar, dubbii kana irra deebii xiinxalli ilaali isin jedha. Daqiiqaa shiroo jechuun sa'aatii gadi walii jiraa jiru. Awwa obboleessa. Galatoo. Galatoo, galatoo. Thank you. Gaafiin dhimma walabummaatiin wal qabatee dhufe, gaafuma qabsoon tun eegalturraa ka'e. Wanni kun jaatamootuma irraa, torbaatamoota irraa ka'e. Fakkeenya, warri Finfinnee tures, warri Adan tures, booda Somaaliyaattis, Jibuutittis gaafiin kun ka'aa ture. Gaafiin Oromoodhaaf kan baasu, haqa isaa kan galfachuu danda'u, biyya walabaa Oromiyaa jedhamtu yoo ijaarrate immoo biyyuma Itoophiyaa san keessatti walqixxummaa sabaaf sablammootaa yoo fide ka jedhu, it is as old as the struggle itself. Karaa lachuu irrattuu warri wareegame gootota Oromooti. Karaa lachuu irrattuu kan wareegame dhugaa Oromootiif. Garri lachuu kamtu Oromoo fayyadaafi malee karaa kana qabadheen Oromoo miidhafi miti. Yaadni doongoraa mooraa qabsoo keessa jiru garee tokko gootomsanii garee kaan xiqqeessuun sirrii miti. Namni karuma kamirrattuu saba kanaaf wareegame sirrii ture, wareegamaa keenya, goota keenya akkasitti ilaala. Akka KFOtti nuti paartiidha. Akka paartiititti Oromoodhaaf kan baasu, dantaa Oromoo yeroo gabaabaa fi yeroo dheeraatti eegsisuu kan danda'u, Oromoodhaaf nagaa waaraa kan fiduu danda'u, misooma waaraa fiduu kan danda'u, sirna federaalawaa dimokiraatawaa ta'e kan Oromoon Oromiyaa irratti ittiin of bulchu, kan Sidaamni Sidaama irratti ittiin of bulchu, akka Itoophiyaatti immoo sabaaf sablammoonni kun marii isaaniitiin, waliigaltee isaaniitiin seera hariiroo tumatanii, wal kabajanii, qabeenyaa fi aangoo akkaataa gumaata isaaniitiin qooddatanii kan bulan Itoophiyaa haaraa ijaaruutu sirriidha jedhee amana KFO'n. Hamma ani beekutti dhaabbileen Oromoo yeroo ammaa jiranis akka keenyatti jala muruu yoo baatan illee, yoo kan danda'amu taate Sabaaf sablammoota wajjin kan jedhu ni fudhatu. Gaafiin immoo ummataafi jedhu. Nuti akka KFOtti ummata Oromootiif kan ta'u, kan fayyadu sirna federaalawaa dimokiraatawaa Itoophiyaa keessatti dhaabne sabaaf sablammoota wajjin wal dandeenyee jiraachuudha jennee tamanna. Kana jechuun warri walabummaatti amanu haa baduu miti. Kana jechuun warra walabummaatti amanu dhiisaati, warri unitary Itoophiyaa jaarra jedhus haa badu hin jennu nu. Yaada isaa haa dhiyeeffatu, humnaan garuu itti fe'uun hin ta'uudha. Humnaan itti fe'uun hin ta'uudha kan itti jennu jechuudha. Lolli Oromiyaa keessa jidduutti godhamu kan Oromoo jidduuti. Sadarkaa hoggansatti hoggansi biyya sana hogganaa jiru kanuma isinummaan harka wal dhooftanii ol baaftanii bar. Of sobuun, wal sobuun hin barbaachisu. Waggaa 2018tti gaafa mormu san afaan na qabdanii, ni hinaaftee, ni bololte jettanii warra ol baaftan ilmuma keessan isinirraa dhalateedha. Hoggansi gama lachuu waraana Oromiyaa keessatti godhamu gara tokkoon Marrootu hoggana, gara kaaniin Abiyyitu hoggana. And they are both Oromos. Tragedy, salphina kana dhoksuu hin danda'amu, ani isin hin dhoksu. Salphina Oromoo keessatti gadeemaa jiru salphina. Sadarkaa hoggansatti Oromoodha. Gadi bu'aa. Lola kana keessatti humna sadiitu hirmaata mootummaarra. Milishaa gandaa, poolisii Oromiyaa fi humna federaalaati. Milishaan gandaatii fi poolisiin Oromiyaa dhumaa jiru, nama fixaa jiru Oromoodha. Nu bar keessa jiraanna. Painful, ijoolleen nuti hoggannee qabsoo keessa turte gara lamatti baatet wal fixaa jirti. Shawaa Lixaa keessa yoo dhayite, Shawaa Kaabaa keessa yoo dhayite, Wallaga keessa yoo dhayite, Gujii keessa yoo dhayite, kan dhumaa jiru harki 90, 95 ilmaan keessan, obbolaa keessani. This is fact. Kuni salphina, qaanyii qaanyiidha. Sabaaf sablammiin biyya sanii gaafa Oromoon sirna duraa san jijjiiree aangootti dhufu finally haara galfanna, finally walqixxummaa arganna jee abdataa ture. Nuyi garuu biyyaaf sabaaf sablammoota biyya saniitiif nagaa buusuu dadhabneet wal jidduutti nagaa buusuu dadhabne. I can theorize. Theory keessa dhaqee sirna mootummaa Itoophiyaa akkas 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 akka warra kaanii odeessuu dandeenya. It's not true. It's not true. Warruma nuti harka dhoofnee fi ol baafnedha. Kan dhumaa jiru, kan wal fixaa jiru. Ah, by the way, sadarkaa mootummaa fi humna WBO bira darbeera yeroo ammatti. Revenge killing. Haaloo wal bahuun, duriyyeen magaalaa keessa wal gurmeessee nama fixuun, eenyu ka Oromiyaa keessa nama fixaa jiru? Mootummaa fi Waraana Bilisummaa Oromoo qofaan miti kan wal fixaa jiru bar. Kan gama lachuu fakkeessee har'a fakkeenya waan Wallagga ta'e kana Waraanni Bilisummaa Oromoo anaa miti kan godheedha. Mootummaa Waraana Bilisummaa Oromootu godheedha. Fact isaatu sadarkaa ittiin beeynetti humni sadarkaa anarchyn biyya keenya keessatti baay'achuu irraa kaka'een qabatamatti abalutu ajjeesee. Jarmanitti bakka tokkotti jeen ture. Oromiyaa keessatti bara har'a eenyu du'e, eenyutu ajjeesee, maaltu ajjeesee, sadarkaa jettee gaafattee deebii itti dhabdu, gaafachuu itti dhiifte irra jirta jechuudha. Ani waan isin dhaga'uu barbaaddan isinitti himuuf as hin jiru. Waan isin dhaga'uu qabdan isinitti himuuf as jira. Wanni ta'aa jiru is shame. Warri aangoo irra jirtu qabsoo dhiigan dhuftee, Oromoon amma aangoo irra baheera, Oromootu aangoo qabaa, kanaafuu dhiigan ittisuu qabna siin jedha. Nummoo gara keenyatiin qabsoo Oromootu butamee, Oromootu dhumaa jira hin jenna. At the end we are entering an endless cycle of violence. Isinitti himan. Keessattuu share guddaa kan qabu mootummaadha, itti hoggansa biyyaa kan harkaa qabu mootummaadha, lola dhaabuu qaba. Lolli kun dhaabachuu baannaan Siiriyaa taati Itoophiyaan, worse than Syria. Ani dubbachuu illee hin barbaannen ture. Kan inni amma dura dubbadheefuu nan gaabba. Waan hin biyya sanitti farrisee natti fakkaata. Garuu erga dubbadhu jettanii nan dubbadha. Civil war zabana kanaa, wal waraansi biyya zabana kanaa kan injifatu wal injifatan osoo hin taane ka addaan ciccitaa ciccitaa. Mootummaan kun hubatuu qaba. Har'a kan kadhataa jirru humnoota hidhatan sadii afurii wajjin gattaa'itii mari'adhuudha. Lolli kun itti fufnaan waggaa afur, shan booda ka har'a afur turan kun 40 ta'uu danda'u biyya san keessatti. We will reach a level where negotiation becomes impossible. Siiriyaatti, Yemenitti, Liibiyaatti har'a eenyu eenyu lola, eenyu eenyuun araarama, sadarkaan danda'amne irra geenye. Sababa isaa bal'inaan amma dura ibseera. Kanaaf kana hoggaan jedhu political correctness hin barbaachisu wanna biratti. Kanarraa hin deemaa jechuudha. Galatoomaa. Duraan dursee warri yeroo keessan gubdanii waltajjii kana fakkaatu qopheessitanii, hawaasa lakkoofsaan yaraa kana guddaa taasistanii sagantaa kana asiin geessanii, baay'ee isin galatoofadha, galatoomaa. Kana dugda duubaan immoo haadholiin, dubartoonni, shamarran Houston sagantaan kun akka caalaa miidhagu gochuu irratti dadhabbii isin gootan baay'ee nu gammachiiseera, galatoomaan jedha. Inni gara biraan isa waa'ee gaaffii, gaaffii gabaabduudha. Gaaffiin kan koo Qaallittii keessatti mooraa sadii keessaa biqiltuu baay'ee dhaabeetan ba'e baranachi ture, akkam bishaan naa obaastanii dhuftanii kan jedhuun gaaffii isin gaafadha. Inni gara wanti guddaan maa inni har'a Oromoo warra waltajjiirra jiranuuf miti. Kana kanan jechuu barbaadu Oromoota warra as teenyee jara ilaalaa jirruu fi warra iddoo biraa jirruudhaaf. Har'a qabsoon Oromoo qabsoo alaabaa miti. Qabsoon Oromoo har'a qabsoo waraanaa miti. Waraanni Oromoo bakkeedhaan hidhatee lolaa jiru waraana dhaabaa miti. Waraana Oromooti. Nutu bira dhaabbata wal bira dhaabbannaan. Alaabaan alaabaa kan Oromooti. Alaabaa Oromoo nuyi kan kunuunfatu. Kanaaf Oromoon as waa'ee alaabaatiif waa'ee waraanaa irratti yaada garaagarummaa yoo jiraatellee walii obsinee, diina nu fuuldura dhaabbate sana fuuldura akkamiin waliigalteedhaan akka dhaabbannu irratti mari'achuudha kan nurra raatu. Waltajjiin bakka tokko tokko irratti waltajjii qoccoloo inni ta'e suni Houstoniin keessatti hin ta'a jedhee yaaduun, alaabaan kana waliin finnee waliin kabachiisna, waraana keenyas nuuf jedhanii bobba'anii waliin hidhachiisna, waliin bira dhaabbanna. Isa karaa nagaatiin nan qabsaa jedhus, isa karaa humnaatiinis qabsoo karaa nagaa geggeeffamu sana jabeessuudhaaf godhu sanas kan bira dhaabbatu nuyi. Wanti guddaan hoggansoota, hoggantoota siyaasaas haa ta'u hawaasa Oromoo irraa kan eegamu, har'a garaagarummaa xiqqoo qabnu xinneessinee waan Oromoo tokko ta'u irratti hojjechuudha kan nurra jiraatu. Adeemsi keenya garagara ta'uu danda'a, garuu itti galli keenya waan tokko ta'ee fi Oromoon keenya hundumtuu bakka jirtan, warri iddoo biraa jirtanus, qoccoloo waan hin taane irratti walirraa dhaabne. Fakkeenyaaf waraanni Oromoo ibsa jarri waa'ee alaabaatiif waan adda addaa irratti baasanii yeroo darbe baasan, isa kana kan nu barbaannu hooggantoota keenya irraa, kan tokko nu taasisu, yaadaan garaagarummaa qabaannullee itti galli keenya tokko ta'uusaa kan hubachiisu malee kan nu barbaachisu isa nu qooduu miti. Isinis immoo warri har'a keessummaa taatanii nu fuuldura dhuftan kuni dhugaa jiru nutti himuu keessanii fi qullaa isin hin dhaabnu. Dhugaa jiru nutti himuu keessanii fi caalaa isin miidhagsinee isin geggeessina. Kanaaf dhugaa walitti himuun barbaachisaadha, galatoomaa jechuu barbaada. Baay'ee baay'ee galatoomaa.